Yeroo biyya kana dhufu namni keenya akkana rakkatee hin beeku. Maaliif warri duraanii ofii garaatii lafa qabatanii akkaataa tolfatanii turanii waggaa 2 3 dachee nyaatanii masgiida jala bulanii dhageessanii masgiida jala bulanii koboota gaalaa baatanii haala jala jalaa darbee haala nama maal godhan ijoollee fiduu cancellation jinnii jaankaa kana eegalanii biiroo baratanii hojii eegalan. Ijoolleen maasha Allah tabaaraka akkam jirta? Eegala. Dhageessanii ijoollee warri duraanii jechuudha. Dachee nyaatanii waa meeqa ta'anii ijoollee biiroo baratanii seera qabeessaan ijoollee fidaa turan. Aafuun inni baranaa kun hunda ijoollee keenya dallaala godhe. Isiin mana madaamii jirtu guyyaa torbee tokko hojjettes idmee TikTok filtarii irra kaa'attee shap godhattee filtariisi. Manuma madaamii keessa teessee barcuma madaamii irra teessee qo'a takkan jedha. Takkan jedha kamiinu. Mana madaamii keessa teessee barcuma madaamii irra teessee yookiin intanaattu shap godhattee buduraa madaamii dibattee ijoolleen gara Dubaay dhufuu barbaaddan biiroo keenya keessa jirra dhufuu dandeessu. Hojiin nyaanni biiroo irraayi kunoo haadha galfadheen hojjetaa jira. Minaamin soqolattee soqolaa kee ija kee haa qabu keessattuu shamarran nam tokko rakkiftee jennaan muka sitti cabseen si keessaa gadi guurachuudha. Dhageesse akkasii iyyuu gaafate balleessite immoo dhukeen sirraa qabu. Ijoolleen mana madaam jirtan muraasa keessan malee akkasiin shiftoota taatan akkasiin ijoollee danuu biyya kanatti fidee rakkisaartan irra ga'eeradha. Nama 17 lakkaa'e hadha qofa. Ijoollee mana madaamiin fidde. Ofii keetii iyyuu mana madaamii keessa jirta maal nama fidde ati? Hundi si gadi baatee si keessatti ijoolleen biyya keessaa dhufuu barbaaddanii ministeriin kiyya akkana jedhee akkana akkana ta'e hojiin gaariidha. Afaan jijjiirrattee iyyuu afaan isiin haasoftuu hin beeknu. Sheer godhi afaan isiin haasoftu iyyuu wallaalleen hidhiitti haasoftii ol fuunnu fuute jechuudha. Warreen gara Dubaay dhufuu barbaaddanii haala gaariidhaan cancellation keessan viizaa akkasitti hojjennee akkasitti dhiirri koo miskiinni koo maal godhachumaan tun dubartiidhaan sobdu jedheeyyi birri isaa booda akkaawuntii isin kennetti galchaa isinoo quban qabdu dallaalatti kenne dallaalichi moo eenyu beektu as abaayaa moolii isin amma naqaan asii ka'ee fixadhe dhimman qaba. Abaayaa moolii jennaan jira achirra kan olii gad deemu jira har'a gatee. Inni ofii isaatii dallaalaan gowwoomfamee fidame gatamee akkuma ijoolleedha gatamee bahara jala 9 bulee achii bakka baharaatii immoo fuudhamee rabbiin nama kootiitti qabee jennaan fuudhamee barandaa namaatii ol galfamee gaafa xiqqoo mataa taatee inni fudhachuu jammare fooqa naannoo abaayaa moolii bareedaa tokko jira. Laa biyyi kun bareedaadha. Baay'ee lafarra ciiftee yoo kaate iyyuu bareeda footoon kee. Bakkiti footootti kaatee guddina fakkaattu hin jiru biyyi kun. Bakki lafti isaan bareeda samiin samaan sallee adda biyyi kun. Maal godhu kaa bakka barbaadetti footoo qab jedhanii ka'u hin bareeda. Poost godhu feesbuukii irratti 2 laq godhanii tiktookii irra dhufanii biyyi Dubaay bareeda. Alhamdulillah warreen gara Dubaay dhufuu barbaaddan naannoo ni jiru sana akkasii kaampaanii dalagataa jirra alhamdulillah 500,000 dalagataa takkaa dalagee hin beeku 500,000 dalagataa jirra. Kanaaf gara Dubaay yoo dhufuu barbaaddan lakkoofsi kiyya duwwaa 5 5 2 2 7 4 9 keessaa nu dubbisaa jedhama. Miskiintichi koo sangaa gurgurii lafa gurgurii maatiidhaan wal bitee jaarsummaan ta'amee akaakayyuun dhufanii ta'anii namni meeqa Dubaayin dhaqee darbaafii jira kunoo mucaan ekelee mucaan musammaa yaasin seengadda Dubaayin dhaqee ji'a 2 hin geenye kunoo saatiin uffatu warqiidha farrazatee mataan isaa firiiziidha mucaan kaleessa dullacha fakkaatu biyya keessatti achi bahee akkas ta'e diimatee burtukaana fakkaate obboleessoo burtukaaniin fakkaatamu hin jiru fiiltara dhageesse wallaahi sangaa baachuu wayya biyya keessatti dhageessanii ishi sana booda ofii isaatii iyyuu bakka galu hin qabu ilmoo namaa fidee eessa keessa gaa wayi bahara daarii dhaqe yookiin immoo akkuma ta'etti ijoollee kadhatee araba wayi qopheeffata yookiin baangaalii wayi qopheeffata bakkuma eerpoortiitti mucaa sana fuudhee maal godha dalagaa dheeree ergeera. እንዴት ናችሁ? Sana booda yeroo mucaan achii fuudhamee geeffamee hojii galu afaan hin beeku rabbi jedhaati. Nan beelee hin beeku. Nan dheebodhee hin beeku. Anaa rakkatu wallaahi obbolaa ko. Wallaahi bakka keessan yeroo dhibba rabbi naa rakkisu duniyaa akira. Garaa na nyaate ijoolleen dhiira biyya kana. Nama meeqa natti dawwalate. Afaan hin beeku. Nama hin beeku. Silkiin kennineef. Yeroo achi keessa dhaqee jedhe. Bangaliin olii gadi ooftee namoonni olii gadi ooftee achi keessatti dhagaa baate dhagaa ta'e obsee jechuudha. Ay jireenya biyya ormaa jedha abaaraa. Sana booda waan nyaatu dhabee duu yeroo ka'e achirraa badee deemaa jechuudha akka edha akka ijoolleedha. Deejja lama sadii fa'aa hojjete. Birrii fa'aa wal nyaachuu jira. Geessan በጣም ያሳዝናል። Kaanii geessee eerpoortiidhaan godhee yoo hojjetame geessee gata. Maaliif ofiiyyuu bakka itti galu hin qabu. Namni ijoollee rakkisaa jiru Ashamaa kabajamtootaa fi jaalatamtoota ta'e yooyyaa harka haga namni fuune keenya siniin nama jira. keenya miidhe sabni biraa Dubbii mubeen nama jedhe keenya dhugaadha. miidhe. Qabadhaa Waan kana. sobaa miti Biyyattis jechuudha. ta'e biyya biraatti. Maaliif Oromoon gaafa biyyarraa dhufu saba bal'aadha. du'ee citee badee jira. Jazbaa danuu keessa jira kan Warri fiddanii ilma ijoollee namaatiif biyya kana yaadne keessatti kan gattanis ijoollee ollaatii wayyoo. mucaa adaadaa isaa nama gate hin argine. Mucaa adaadaa isaa nama gate. Eessa bulchare? Manni biyya kanaa kifilii tokko saaloonii tokko birrii 1000 qabateera. Eessa bulchare? Abbaa garoo areeda buruushii jedhan laftoo jee ati eessa buluufi anaaf jaartii walitti kutu. Aadaa inni jaartii isaa wajjin fireendi isaa wajjin bula. Garaa walii laafuu wanti jedhamu hin jiru. Dhageessanii? Kanaafuu kabajamtoota jaallatamtoota keenya. Yeroo namni Dubaayiin dhufuun birrii 200,000 siin jedhe inni tokko immoo hattuchi 190,000 siin jedhe difensiin jiru maali? Namni kun amanamaa namu amanamaa miti. Kanaan dura footoon isaa miidiyaa irra beera jedhi adda baafadhu malee utaaltee birrii 10,000 sii qannaseedhaaf utaaltee hin dhufin ishee. Dhageessee amanamaa rabbuma. Hojiin biyya kana keessa jiru biyyi kun biyya siistamaati. An amma yookiin hojii galuudha yookiin dhaqee baharaa bira buluudha kana booddee birrii hin qabu. Allaqe of argate. Hojjettuu malee jiraachuu hin dandeessu biyya kana keessa. Akka Suudaanii miti akka Saudii miti. Biyya kana keessatti sochiin kamtuyyuu maallaqa. Dhageessee dhageessee ofii keetii yoo hojii hin arganne surree ittiin biyyaa baate hin jijjiirranne mudhiidhaa gadi hin agarsiisanu. Mudhiidhaa ol tishartii akka wayii aaraa wayii uffatu malee mudhiidhaa gadi mul'atanu maaliif surree biyyaatti hin baan caammaan immoo mul'ifamu siliipparii biyyaan bahee jira. Hin gowwoomina kijiba. Obboleessoon nufin yoo dhufte immoo dhageessa namichi si fidaa suni hojiin isaa maa inni ni kijiba inni sitti hime biiroon hojjedha namni ana bira hojjetan inni sin jedhu wallaahi sobu. Namni gaafa rakkate hattuu ta'am. Namni imaana hin qabne gaafa rakkate hattuu ta'a gatii ta'e sobanii isin gowwoomsaa jiru. Gowwoomtanii keessattuu warra onlaayinii irra taa'e keessattuu cufame biteen kee addaa kaase har'aa kaasee halkanii guyyaa viidiyoo hojjedha. Warra onlaayinii irra taa'e eeyyama hin qabne mootummaan biyya kanaa jaran beeku himachuu illee hin dandeessu. Dhageessee bakka itti himattu qabdu biiroo hin qaban mootummaan biyya kanaa jaran beeku. Dhageessee eeyyama laayisansii hin qaban warruma eeyyama qabu nu wayya maaliif raggatuudhaafis naa ta'a. Warri eeyyama qabdu lubbuu isii teettee sodaatti meeqan dhuunfisee paaspoortii intala shawaa innaatis minti hun jettee qaallittiin arrabsite. Shawaayyee jirtaa jala na eegbi. Shawaayyee jala dhabamtu እርግጠኛ ነኝ። Shawaayyee yoo jiraatte torba torba barree shawaayyee naa galcha. Ilmoo haadha maal goote jettee qaallittiin warra sodda sun. Haadha kee akkana goote minaamin jettee jechuudha waan dhiiraan jedhamu arrabsitee zorbee jettee paaspoortii harkaa buutee shaanxaa harkaa buutee ariite. Akkuma isin intalaan jetteen jedheenis Finfinnee taa'e. Ilmoo haadha intinaa goote hin jedheen. Kennite moo hin kennite jechuudha. Maaliif eeyyama qabdi. Warri eeyyama qaban ni sodaatu. Ofitti alla bahu ana sirriitti maara kunoo keessa taa'e. Hojii sirrii hin hojjenne taanaan namni eeyyama qabu. Ofitti boola'a. Warra eeyyama hin qabne warri ijoollee fixaa jiru. Warri ijoollee bakkeetti kataarus warra eeyyama hin qabne. Mee namni eeyyama qabu dhiira taatee dhiira tokko agattu natti fidaa amma. Mee namni eeyyama hin qabne namni eeyyama qabu. Isiin dhiira taatee ijoollee tokko dhiira tokko agattu fidi natti anatu gaafatama. Funyaan si keessa qoba kaayeen fudhachiisa. Hin jirtu hin gatamu ilmoo dhiira. Qoshaasha. Hin gatan warri eeyyama qaban. Eeyyama jalaala goolii buusanii sodaatu. Ani immoo itti naqeera waa hunda qoradhe yeroo lama sadii yeroo deebi'u basaasummaa jala basaasuun nu kenna. Dhageessanii? Warri eeyyama qaban ijoollee hin gatamu. Warra eeyyama hin qabnetu ijoollee gata. Dhageessanii? Kanaafuu obboleewwan koo ijoollee dhuftee torbee tokko Dhuftee tor Rizqaa, okay. Dhuftee torbee isin galchaa rizqaa ko. Dhuftee torbee tokkotti dallaala taati ijoolleen. Inni na dhibe. Yaa ijoollee mana madaamii ani boo'ee sinii boo'ee boochise. Gaafa viidiyoon ofii keetii waraabdee ergite gasitti ba'u. Viidiyoon harka keetii waraabdee shinti beetii keessa fiidde namatti ergite gasitti ba'u. Nama 7,000 fideen diffeensi sirraa godha jechuudha. Dubartiin koo mistira jedheen arrabfamee xiqqaadhee sii jedhee jechuudha. Hadha akkamitti gadi baatee ilma dhiiraa fiddee bakkeetti gattaati. Alamitu Sumayyaa Jimmaa, wallaahi wa billaahi, maqaa keessan hin haasa'u asirratti, soorii, maqaa keessan kaase. Ijoollee sana fuutanu taanaan feetu hudduu mataa madaamii kee keessa galchi, feetu miistarii kee irra mataa irra kaa'i. Wallaahi ijoolleen sun bakkee bullaan hadha allaqaachum hadha galgala raggatamtu. Qoshaashochi mana madaamii keessa teessee ofii keetii ilma namaa fiddee bakkeetti gachisiifta. Si itti gaafatamaan situ dallaalatti kenne, situ akkaawuntii kenne, fuula ofitti si himee waarningii hunda keetti dawwaleera. Hin fuutaa, fuudhi, ilmi namaa bakkeen bulu. Walitti qabeen mana koo keessa laayibiidhaan eegaa galgala. Ijoollee afur birrii ijoollee mana madaamii keessa jirtu. Isin ijoollee mana madaamiitti isin lakkaa'amtan yoo duutan reeffi keessan biyya hin galu. Keessanii shamarran mana madaam teessanii ijoollee biyyaa fiddanii rakkisaa jirtan, keessattuu dhiira. Akka waan dhiirri diina kee ta'e jechuudha. Dubartiin illee akkuma ta'etti dubartiin fi adurreen keessummaa hin qabdu. Amma adurree tokko tun fudhee dhufe laxxattee mana keessa fiiddi malee kan keessummaa ittiin teessu. Dubartiinis akkanuma. Dubartiin kufteen kuftu boo. Dubartiin yoo karaarraa anuu dubartii karaarraa arginaan dhiisee hin galu. Itti taphadhus adiisus isa imaanii kootu wassana. Dubartiin karaa irratti nuftu kan du'aa jiru dhiira. Dubartii arabni fudhatee gala, waan gaarii fudhatee gala, rabbi jedhees fudhatee gala, wayii jedhees fudhatee gala. Sinii galee dubartii waa tokko hin taatu. Mana madaamii tokkotti lootee ol galtee saanii miccitee hin bulti dubartiin, bakka dubartiin biyya kanatti rakkattu walumaa galatti. Kan rakkatu eenyuun? Dhiira. Yaa obboleettii koo, kanan halkanii guyyaa sii boo'ee abbaa boo'ichaa jedhamee yeroo barbaadan abbaan barbaade kan na gombisee sii jecha na arrabsu. An sababii keessan narraffaman. Tu waa'ee keessanii dubbachuu dhiise narraffamu. Akkamitti mana madaam keessa teessee obboleessatu qabdu ilma dhiiraa fichisiiftee ofii keetii iyyuu dhuftee jala man geenye yookiin eeyyama baafattee biiroon qabdu? Inshaallah achi keessaa si fuusifna. Baasiidhaan haasofne, ammas wal gahee dhaqeen jala hin baasiitu wajjin taa'ee ijoollee mana madaam keessa teessee eeyyaman qabaatiin dhiira fiddee rakkiftu walitti qabeen hin baasii keessa jechuudha. Xiqqaasa shaallee paaspoortii addasachuu dandeessu. Dirqama waan kana irratti hojjechuu qaba. Biiroon koo lammaffaan sila Saudi Arabiyaa ture, biyya kanatti. Miidiyaan agartuu qirincaafiin isaa inni guddaan biyya kana ta'eera. Diraama 50,000 miti, diraama 500,000 naa gaafatu. Kadhadhees hatees eeyyamatti baaseen biyya kana keessatti poolisiin na sodaachisaa jirtan maa inni eeyyaman qabu agartuun as keessa taa'uu hin danda'udha miti. Yeroo xiqqoo naa kennaa. Eeyyee, eeyyaman qabu nan baafadhas, wallaahi billaahi biyya kana keessatti han bana. Dirqama jechuudha. Funaanantanii dhumuu qabdu jechuudha. An dubartiin garaa jabaattiin si uuman. Maal obboleessa qabdu obbooti? Akkamitti dubartiin dhiira fichisiiftee gachisiifti biyya kana keessatti? Nan lalatu an dubartii gadi taateef sirran darban seen inumaayyuu kan kee natti caala jechuudha. Kana finneerra. Guyyaa hadhaatii kaaftee dubartiin tokko mana madaam keessa teesse waa'ee nama fidu akka naasofne. Warri immoo bakkee teessanii ofii keessanii iyyuu mana xalabaatii baddanii iqaamaattiin biyya kana keessa jiraattan hin qabne. Eeyyannu jedhanii viidiyoo waraaban, viidiyoo jala qofan gaafatame naa kennaa. Mootummaa biyya kanaaf kan kennaan. Oromoodhaa minaamin maal saba biraatii kan dheedee ijoollee bakkeetti gate ijoollee arsiisan. Jaanjaroodha moo silxeedha inni gate? Oromoodhuma gate. Ijoollee viidiyoo waraabbatanii geessanii. Daani, kottuu ol galee, ati dhiiraa kottuu, akka dhiiraatti kottuu gadi bahiiti viidiyoodhaan nu wajjin haasa'e, ilma diqaalaa jechuudha. As bahi, viidiyoodhaan akka dhiiraatti na wajjin haasa'e. An ambaasaaddara keetti jaallattee jibbite. Ambaasaaddara keenyatti dhiitee si bulcha. Naala bushaaq lakka. Nifxaa. Kanaaf ijoollee miidiyaarra taa'anii dhiira isa taatu dubartii viidiyoo hojjetanii Seeraan dhoowwaadha. Warri gara Dubaay dhufuu barbaadan keessaan na dubbisaa warra jedhan viidiyoo qofanaa waraabaa rabbii jedhaa adaraa rabbii adaraa rabbii warri ijoollee fixaaru jala fida. Warri biiroo jechuu danda'a. Warri biiroo eeyyamatti qaba jechuu danda'a. Warri funaansii ofiisiitii iyyuu mana xalabaatii baddee hundi isiitu inni kaan surree uddurri kaatee olii gad deemu hundi mirga hin qabu ijoollee biyya kana fidu. Warri eeyyama qabu mootummaan funyaan jalaa qabee mootummaan Itoophiyaas amma namni nu rakkise warra bakka hin qabne kanaaf warri eeyyama qabdan baga gammaddan warra eeyyama hin qabne karaarraa isinii dabsina addaa qabne. Wallaahi lakkoofsa koo xumurii 22 barreessaa fi ijoollee warra viidiyoo waraabbatee ijoolleen gara Dubaay dhufuu barbaaddanu na dubbisaa warra jedhu sana naa ergaa hunda jaraa viidiyoo jaraa an hadhan dhaqee mana murtee dhaaba. Ana kasaashinana mirga hin qaban. Imbaasiinis kan barbaadan dirqama jechuudha. Maaliif lammii qate keessatti gadi ba'anii nama tooyyaman qabaatiin nama fida jechuun hin danda'amu. Yoo jara karaarraa dabsine warri seera qabeessaa immoo ni sodaatu. Warra seeraan ala hojjetu karaarraa dabseera uummanni Oromoo. Agartuun miidiyaa kanaan uummanni nu wajjin jira. Yoo isin nu wajjin hin jiraanne waa tokko gochuu hin dandeenyu baraadha. Yoo isin nu